الدرس الثاني درسيني لما فاد أجد جزء خلاصان اليقين جزء لما فاد درسي لما فاد يهود المدينة ibsuudha jee waa'ee oduu yahudoota madiinaadha. Oduu yahudaa madiinaadha jee yahudaan madiinaa maal akka ayyee gaariidha achi dura erga hojjetaa turan. عداواتهم Ammaas xilaatummaa isaaniidha. للمسلمين Muslimtootaaf jechaadha xilaatummaa isaan qaban. إخبارهم Odeessuu isaanii ammas ayyee gaariidha. Ergamaa rabbii odeessaa turuu isaaniidha jechuudha ammas kanatti dubbanna. عن رسول الله عن الرسول عن الرسول ayyee gaariidha. Dhufiinsa ergamaa rabbii kanarraa odeessaa turuu isaanii waa'ee isaniit dubbanna. قبل بعثه Ergamuu isaatiin duratti waa'ee ergamaa rabbii kana tokko tokkotti himaa turani. Osoo inni hin ergamin malee. منافق المدينة Munaafiquu almadiinati. Ayyeeb ammas immoo bayaanu ibsuudha. Munaafiqtoota madiinaa waa'ee isaanii ibsuutti dubbanna. معاهدة Al-Yahudi اليهود waliigaluu Yahudotaatiin ammas immoo itti dubbannaa jeebo. Kanatti haasofnaa jeega. Mee qabxii meeqatu as jalatti argama? Tole. Qabxii ayyee gaariidha afuri. Qabxii afran tokko kaafna waa'ee ammaa kana keessaa jechuudha. الأولى Qabxiin tokkoffaan لما رأت يهود lammaa ra'a togguma agarte Yahudul Madiinati jechuun Yahudonni Madiina انتشار الإسلام faca'uu islaaminaadha hogguma agarte فيها ayyee gaarii dhammaan tana islaaminaan faffaca'uu fi jechuun Madiina keessa ayyee gaariidha faffaca'uu kana gizima agarte Yahudonni أظهروا العداوة adaawata xilaatummaa dirree baafatani xilaatummaa mul'ifatan muslimtootatti ayyee xilaata muslimaa tahuu qaba. Azharuu hin mul'ifatan alcadaa